Obboleessa kiyya irratti wasan takkaan dhufnee zamana kana. Wayii qaalichi sayyaaf obboleessa kiyya tuma san wasan hundatti jaarra ta'e. Qaalichi immoo akkana godhee laa ooyiruun amma dhiira hin qabne egaa akkana goffoolteeti namni nuu tuffatee wasan itti asika kun ooyiruun teenyaas tana fakkaata. Obboleessa kiyyaa gaafa sanii gaggabsee dhiira of keessaa maaltu jira? Dawaan dora beekalaa wanta ooyiruu nama dhiira hin qabneeti gaffaadha. Idaanillee qoraan guurranneetu dabar guuruu nama hin dhibdu silaa iidha yaama guddaadha amana taa'u qabnaan jira. Nama iida duratti illee guurrannee Warri gaara qabu guurratee mana gara kaayyata. Qaalichi sanarra dhufne sama achitti achi ilaala. Har'aa jiraachuun ta'uu wanta dheen gaggabsaan irraa dhiisisa. Yoo obboleessi ijaa guddaa yookiin kan gaggabse. Eenyu wayi eenyu Sadii kan dhufne. Erginuun jedhee hooyiruu dhufne isa akkanaa miti. Ciree kunoo qaalichi obboleessa kiyya sana akkana godhee sayaaboo. Ooyiruu hunda kunoo ijaaretti ijaarrate. Mootummaan yaaboo. Dawati dawa rabee saabara kan bayre. Aadaa nama dhiiran qabne. Bara lugu dhaate jirsa kana jetta. Hai. Dawa rabee saasubitti kana. Nama biraa dhabnaan ooyiruus dawaa jala rabee goggoorreessa yaa'u. Aadaa nama dhiiran qabne itti barti. Jaarsi keenya lameen wal ta'anii isaan baan murteessan machuutu irratti Namaan duba namni jiru dachisa hin bal'attee fi maal haa godhu jettee jiru. Wayyaattee maasuma qaba koo gurbaan. Ijoon si deemaasa. Akkumaan hin jeesan. Lakki rabbi dhiira habba lama nuuf haa fidu naaf atis. Bultii bareedduu hossa rabbi nu haa haa. Taate malee bara kanatti namichi ni moo'ee. Yaamee laallaawu. Kun kanammoo yaa'ina barreessaa kun xiqqishoo baala ni qaba. Baala ni qaba. Gana haadha gana taa'u kana caayaa torba achitti hin agarre. Yaaboo uummata ofirratti qaalichi nu godaasisuu ta'a. Yaaboo rabbi wanti lama nu faana Wayuu nama dhiira hin qabne aadaa nama darreeti. Lafaa sanaa gadi dhiira nu godhe hojii ture. Silaaran sana biraa dhorkinaa mi'e. Silaa walii namsa dhiira jettanii Lafaa dhorkinaa. Tokko Obboleessi biyya sana namaa guddise yaaboo ganama ajaa'iba. Laayaa mukaa adda gaafa sana. Atis barti kuma rakka qabda. Ganamaan obboleessa kiyyaa si jaammadha jeetiin ni kutee bar. Atti yaamte haa kan jettu. Wayaa kiyyaa mana jirta hundi kan qabdu. Onnee qabataa. Silaa gisa yaa'u baatte hoyya. Baaluma isa biraa ofiisa dachiisa min bal'atte maa gara gara. Wayyaa mootummaan hin jiru sababa kanaaf. Mootummaan dhalaa bara bu'aa akka ittiin saamu. Gitarra akka dheen waggabsaa isaa dhiiraatu akkas godhe. Nuti faan dhalaadhaaf. Osoo dhabdee jalaa Muraan lafatti arga isa. Atis guyyaa shan qabnu irraa qabna isa sanirra isa san deeggartaa'usa hafuura lafatti guure. Maaliin deeggaranii qoqqoon goonee yoo dhiibdee qoqqoon bitaa si guura garee kana maan gokkuma kanaa hundi galchine reefu. Gokkuma kanaa hundi galchine. Isaan akka na bobboosu ta'a. Kanaafuu har'a hin jiru sabta caayaa sanii isinii. Inni guddaa sana Amma sarmaa mukaatti kanuma qabnee jirra isinii galchina kana inni galchina. Inni galchina. Harki siyaa gochi jalaas baasne. Jalaan hin batamee ijatti galchi. Jalaan hin Yoo adeemaa Amma kana sadii qora yeroo nama jirtu. Biyyaana. Ayyaannis dhiyaata haa ittiin guuru mana galchina. Of baga yaaddee okko. Ittiin dhiyaatee ida. Ida miree. Haa ayyaana wajjin keenya bari. Dandayyee wal lafa ciisee bitaa ciisee kanuma ni cirata tanaa fuudhee fudhata. Maal taasisa? Maaliif akka dhuftan? Garuu dubartii roqaa kanatti Roqaa duuba maali? Maal taasisa? Maal hojjaa dubbadhaa? Maal dubbadhaa kaa ijoollee maal taasisa? Maali? Haa. Obboleessi keessan hoo jira? Gosamu. Wais nama biraatoo nama ollaadhaan kan ta'e. Maali? Hojii keessan hoo maali? Hin jiru biyya tana ganda kana. Maali? Fira qabdanii? Adeerri keessan hoo? Eessumni keessan hoo jira? Duuba amma adeerri keessan Awurooppaa jedhee jedhaami. Maali nama isii godhuu hin danda'u inni jira. Duuba kanaaf maaltu isin wayyaa? Amma dhaggeeffatu amma akka obboleessa keessanii tokkotti dhalaan isin qaban beektaa? Isinii kun dhalaadha. Dhalaan ammas dhiiraa wajjin waa wal fakkaatu deema. Ati heerumte jirta? Obboleessi keessan. Dhalaa sababa keessanitti waan godhuu qabda. Osoo anatti heerumuu asitti heerumuu hin jenne amma heerumaa waa'ee waan akkasii jiru. Amma anatti heerumuu jira asitti heerumuu osoo jenne amma kana Heerumne jennee jira. Awwan irraa dhaabbata faati heeruma kanumaatti qaba. Osoo dhaggeeffatu. Namni dhiira dhiirumaa biraa dhagaa. Ati gurbaa ati gurbaa abbaa gosuudha. Nama jajjabaafis nama ni ta'u nama onnee qabu. Yaaboo ni jira. Abooti gurbaan nama qabi. Nama qabni ni jira. Boo kafa deemaa too fa. Kafa deemaa too maal kafa? Awwa michuu naan Boo kafa deemu jee. Aboo akka naan jechuun michuu gurbaan nama sira sakaatee gurbaan guddisa. Sai goonurraa kanaati waa'ee waan akka Inni islaamii dhufu waliin kan isa isin darbu. Maqaa Kanarraan walchuu malee. Awwan ta'e maal isin jalqaan awwan boo biyya Amma kanaafuu laala osoo amma laala amma raafamanii akka lama jedhu yaadanii gartee dhiira gartee dhiira dhiirumaa dalagaa fi dhiira ta'e isa fincaasisuu bira fincaasisuu dalagaa. Awwan yaa naan Aboon nuti isin jira isin silattuu wayii wanta Qaame. Duuba amma isin ooyiruutti hundi akkana ta'e isin Abboo kala nu haasa'u hiyyuma sana. Yaa ishee obboleessu maal taate hoo? Jarri dachee gadi qabu na gartu. Maal taate? Waati yaa obboleessa kiyya dhiisu waan eegee. Fiinaa maalummaa dhiisu waan beektu. Obboleessa kiyya dachee lafa teessu laata. Ergaa kana obboleessa kiyya kuuliin dhugeetti kaafteetiin atiis guddootti maal taate obboleessa kiyya qabi. Guddoo qabinarraa xiqqoonaa qaba. Gurbaa immoo nurra dhiisi gurbaa naaf hedduu ni keenyaaf. Ati barboo maal taate? Dachii tana qabdu moo? Dachii kana qabanii arboo maal taate? Yaasii wanti nuti barbaadu tanaa miti yaa duraan isa harka. Obboleessa kiyya Awurooppaa inni baata. Si Awurooppaa akkasii fadhu hammaalummaa dhiif deemi. Laala maal kana dhaggeeffatu. Silaa isa nanumarraa gara hawaatti kaabarii gaa ati walirraa baate waa hammaalurraa baate nama Awurooppaa qabdee kiyya maal taate? Rabbiin addaa ta'e ammoo garuu wanta kan siin. Hawa kumaa maaltu rakkumaa siyaasummaa hedduu silaa rabbiif si yaade. Hawa dhaggeeffatu. Ijoollee san bira deemtee kuulii dalagaa fi maaree wanta tokko tokko. Maaltu nuun ga'e? Naaf itti jechi keenya tokko ta'uu qaba. Amma kun rakkoo Isaan isaan lameen obboleeyyan maal taate? amma narra rakkoo. Rakkoo isallee irraan furanne. Isa barbaanne sana rakkoo isallee. Amma ijoolleen hin fagaattu osuma barumsaalee taatee. Ooyiruun. Eenyu boos? Karaan kun irra. Amma ijoolleen amma as taa'u jiru hin jedhan. Eessa? Jirtu moo? Boo. Dhageessa. Mala waan har'a boru inni xiqqaa ture. Ati waan qabdu tokko. Ati xiqqoo. Kana bara har'aa boruu hin qabdu bara. Ammoo kan bara isaan biraa'u. Ammiyyoo guddoorii kudhaa macaa kiyya karadheetiin caayaa tiyyasii. Ayyee. Gurbaa isaan jaarsan asitti gaggeessu. Wala isa kayya sanna ni geessa atuu ni geessaaf. Biyya dubura kanaan kan kiyya isaan jaarsan ni beekan. Haa nuti gabaree dachii qotu galanii isin deeggartee miti. Ana nurra dhiisaa. Karaa nuti baan irraa hambaatu dhageesse. Kana moo ana kila rabbi zammati isaan bira dhufneeti. Egaa waan goonu kan nu godha isaan bira gureene. Egaa kanin keenya biyyaa gartee biyya afuuneetiin kan nama biyya sanatti gartee kana gubbaatiin kanatti isaa kun qabdu. Ijoolleen tun amma qabeenya illee ni qabdi mataa isaanii qabu biraan agartee. Kanaafuu ati miidhaa fi maaree waan akka reefu tanaa sanatti deebitee an durasuma kanaan ajjeesaa hoo. Waan akkanaa. Na maal walii galle? Afaan kee tokko dhufu. Afaan kiyya baran. Rizqii rabbiin akkana fidee geessee irra gisee naaf itti lolle. Kanaaf sirna kubbaa Rabbii fideerra nu godhe nu geesseen kanaafuu akka waan kanaa bara afaan asumatti. Jirti rakkoo tun dubbisu jira lafa kanatti. Kan godhetti manneen isaan tabuudhaaf heerumaatti. Mee biyya keenya dhageessu sibiili yoo mee ture ture ni teessisi kuutii mee dhagee gaafa akkuma beektu taate yoo ni fi gurguma kana nurraa muran akkuma fadhanii yoo haaraadha akkuma fadhan haara godhan akkuma fadhanillee ajaa'ani atilleen waan isaan jennu didi. Ni heerumna. Nurraa muran garuu yommuu wanta na yaanee barbaannee isaanuma kana akkuma isaan ni fuunu yaanitti nuti heerumne haaroorri kun nurraa muranii waan takka Isaanuu nam lamaami. Namni lama tokko tokkotti Tokko tokkotti an diimaa saniin heeruma. Tapi ada alat apa ya?